Yeroo baay'ee namoonni garaagaraa bilbila keenya keessa seenuun ayyama keenya alaa icciitii keenya ilaaluudhaaf yaalii guddaa ni godhu. Akkasumas illee appiitti fayyadamnee icciitii nuun nama jalaa dhokatan jennee achi keessa kaa'anii yeroo isaan itti baranii ilaalan akkasumas immoo ilaaluudhaaf illee tattaaffii godhanii jira waan ta'eef isaan kana hundumaa akkamitti ofirraa ittisuutii dandeenya? Akkamittiinis immoo beekuutii dandeenya? Suuraa isaanii dabalatee wanta hundumaa informeeshinii kan nuuf kaawwatii danda'u siistama baay'ee bareedaa fi karaa baay'ee salphaa ta'e tokkoon isinitti agarsiisa. Egaan ammaa booda bilbila keessan ayyama keessanii ala namni kamiyyuu seenuutii danda'u yoo seenes immoo eenyu akka ta'e saayitii akkamii akka seene akkamitti kan yaale waa hundumaa kan isiniif kaa'uun isinitti agarsiisa. Kanaaf ammanii galan isin jedha. Ayyeena shumaa akkam jirtu dastanii fi hiriyoontonni maatii waan chaanaalii koo baga nagaan deebitanii uftanis ni jedha. Har'aan kana kan isinitti agarsiisu egaa yeroo garaagaraatti namoota bilbila keenya keessa seenuudhaan ayyama keenya ala faayiloota garaagaraa ilaaluudhaaf yaalii godhanii battalatti suuraa isaanii akkasumas immoo informeeshinii guutuu wantoota isaan bilbila keenyarraa fayyadamanii isaan kam kam akka ta'anii tokko tokkoon funaanee kan nuuf kaawwatii danda'u kan nuuf galmeessu siistama ajaa'ibaa aappii piroofeeshinaala ta'edha jechuudha kan isinitti agarsiisu. Egaan aappiin har'a isiniif qabadhee dhufe kunis immoo egaa qarshii kan nama gaafatudha. Pilee Istoorii irra yoo seentan kunoo akkas isiniin jedha. Salphaatti liinkii isaa diskiripshin boksii jala isiniif kaa'ee waan hin jiruu fi barreeffama viidiyoo kanaarra yoo tuqxan salphaatti gadi buufachuutii ni dandeessu jechuudha. Okay, aappii har'a isiniif qabadhee dhufes egaa akkuma agartan yeroo namni bilbila keessan even namni tokko paaswordii bilbila keessan illee ni beeka yoo ta'e yeroo keessa seenutti aappii inni fayyadame isa kamii fakkeenyaaf gaalarii faa seena jechuudha. Namoonni hedduun wantoota akkas akkasii faa tokko tokkoon funaanee isiniif kaa'a. Amma iddoo kanarraa akkuma agartanii iddoo kanarraa jechuudha suuraa koo bakka kanarraa naaf kaa'eeti jira jechuudha. Iddoo kanarratti immoo yoo ilaaltanii aappiyaan bilbila koorraa tuqee akkasumas immoo ergin paaswordii bilbila kootii itti guutee keessa seenee jechuudha. Warri kun informeeshiniin kun hundumti isaaniyyuu egaan kanaaf iyyuu salphaamatti namni bilbila keessan irra yeroo seenu aappii inni fayyadame isa kamiin immoo fayyadamne kan jedhu addanarraa ilaaluutii dandeessu. Kanaaf nama sana gaafachuun isin hin barbaachisu jechuudha. Okay, amma immoo akkamitti akkatti fayyadamnuun isin agarsiisa. Jalqabarraa aappii kana daawunloodii godhattu jechuudha. Liinkii isaa akkuma sila isiniin jedhee barreeffama viidiyoo kanarraa tuqxanii gadi buufachuutii ni dandeessu. Kanaaf salphaadha eessaa arganna jettanii cinqamiinaan isiniin jedha. Okay, akka daawunloodii gootanii ergin istaal gootanii egaa yeroo jalqaba seentan keessoon isaa kan fakkaata jechuudha. Saniin booda egaa akkuma agartan gara mirgaatti akkana ni dabartu. Iddoo kanarraa ammoo akkuma agartan egaa baay'ee tokko kiliin diizaayin kan ta'e keessoon isaa illee ni miidhagaa jechuudha. Haala itti fayyadama isaa ammoo instiraakshinii isaa iddoo kanarra isiniif kaa'eetu jira. Kana ilaaluudhaan beekuutii illee ni dandeessu. Saniin booda dhuma kanarratti dhuftaniitu finish kan jettu ishee kana ni tuqtu jechuudha. Kan akka tuqtaniini akkuma agartan gara kanaa isin fida. Amma guutummaa guututti hojii in eegallee kanaaf hojii eegalchiisuudhaaf bakka kanarraati mallattoo kana ni tuqtu jechuudha. Mallattoo kanas akka tuqtaniini kun akkuma agartan jala kanarraati okay akkasin jettaniif isin gaafata okay ni jettu jechuudha. Bakka kanarraa allahu jechuun ayyama ni kennituu fi kana dirqama ayyama kennuu fi qabdu kanaan achi isiniif hin hojjetu waan ta'eef ammas okay jechuudhaan garanni isin erguu ni deemtu addana keessaati. Kun akkuma agartan aappicha barbaaduudhaan ayyama kennuu fi qabdu jechuudha. Ishee kana tuquudhaan kan akka tuqtaniini amma gara boodaatti deebitu. Guutummaa guututti hojii isiniif eegaleera. Hojii eegaluu isaa kan isin ittiin beektan immoo mallattoo magariisaa haala kanaatti yoo isin itti ibsaa jechuudha. Okay, amma immoo isa dursitanii wanti isin gootan gubbaa kanarra dhuftaniitu mallattoo siitiin ginjirti ishee kanaa al tokkoof ni tiktu. Saniin booda kunoo akka gara kanaa dhuftaniini iddoo kana keessaati immoo jalqabarra kan jiru authentication on app entirely kan jedhu isa kana tiktu jechuudha. Kun kan inni isin fayyaduu fi applikeeshinii kanatti paaswoordii gochuudhaaf isin fayyada jechuudha. Sababni isaa immoo namni tokko itti fayyadamee kee deebi'ee informeeshinii achirratti raawwataa olii bilbila keessan irraa godhaa olii hundumaa akkasiin hin dhoksinee fi dirqama paaswoorditti godhadha. Kanaan achi namni sun as keessaan seenuudhaan balleessuudhaan maal akka fayyadamaa olii isin dhoksuu ni danda'a jechuudha. Kanaaf paaswoorditti godhattu amma paaswoordii dijiitii 4 itti godheetiin jira. Quba gartan okay nan jedha jechuudha. Bilbila keessan ashaaraa qubaa qaba yoo ta'e immoo tokkootiif ashaaraa ni tuqtu. Amma akkuma agartan xumuree jira jechuudha. Haalli ittiin hojjetu immoo kun akkuma iskiriin irraa agartan amma fakkeenyaaf namni tokko bakkee irraa deemaatti dhufe bilbila keessan kaasee yoo seenee jechuudha tokko tokko informeeshinii isiniif kaa'a. Yoo hin seenne ta'e yookiin immoo yaaleetii dadhabee yeroo ni yaalu suuraa isiniif kaa'a jechuudha. Amma ofiima kooyyuu dogoggoreen isinitti agarsiisa jechuudha yeroo inni footoo koo kaasuuf hin kaasne. Kanaaf amma ni ilaalla. Magartanii banuudhaaf yaalii nan godha jechuudha. Kunoo sobee beekaa nan dogoggora jechuudha. Yeroo dogoggoru wanta inni godhu ni ilaalla jechuudha. Amma baay'ee dogoggoreeti jira. Amma immoo paaswoordii isaa waan hin beekuuf
nambana chuda kesa kansenun sura nama sana oson lalindra password isilati gune naga fatawante yokina shara kubako nantu kai chuda amma kuma gartan kesa senetin jira chuda kuno information ikoto koto kon nafka chuda amma kuma gartan iga dokana rati nafka et jira chuda sura kona kase tijra be kana kas gode male kurpuli number e chesinif kasu tin yanda chuda information nama sana nafi ga yuro kamitiyu namni bakira sde ma dofe do kamrayu bakabar badira de ma dofe blo la kesana karge banu tin dando yo banu dabya lele ala kanatini sura nama sana addaba sesinif kan kawti dando api professional ateda yero kesa sene wonto tagara gara fe demutille namni sun ayama kesani ala application gara gara yero ni senu api akama kam yakani sene information ala kanatini sinif kenu tin danda kan jedo fana sinif kwade tifi akan si itu tadi gab di nangka bayar utanu kesa wanta kan sinif kabar dedu forbad dawa kami ni juga fucu tiyan desu. Terutama dia mengelakkan rutinnya karena perah.